Galafurtami torbi dirree awal qoree dhalaate afaan Oromoo, Swedish, Arabikiif Amhaarik, Araare, Soomaleef afaan Namadii, Ingilifa colleessa dubbaat walaaleessaa weelluu Oromoo, qindeessaa muuziqoota, sabboonaan Oromoota Ali Mahammad Muusaa Birraa haadha malee abba jala guddaate afaan torbaan sirbee dhalooti jaare Oromummaa faarsi sarar diima cunqursa afaan Oromoo caabse miseensi baandii afran qalloo hiriyyaan kabajamaan Ahmad Taaqii abbaan sirbootan 260 Ali Mahammad Muusaa Birraa laf dhugaatti malee jedho alleen biyyiin qaba biyyattii Oromiyaa biyyuun dicaal waggoottan 50-60 oliif mootii muuziqaa jedhame. Anis biyyaan qaba biyya caaltu biyya Oromiyaa kumaan badhaatu handura abboodhaa. Gamees kana hordofe fuulli miidiyaale hawaasa biyya keessaaf alaallee namni waan gamees kana dubbate wanxaafi waan jirin fakkaatu warri siyaasaa artistootaaf gaazixeessitoota aktiivistootaaf ayyoota keessa namoota muraas filan Ali Birraa saayyo guddaa qabeenya biyyaatiif addunyaa ka jedhu muummichi ministeera Abiy Ahmed sirbooti isa warra har'a dhageeffatamanii bornuffaman adoon taane walleelle ce'oo kakaleessu turanii har'i jiraatanii boriif immoo galtaani baay'ati jechuun Jawaar Mohammad dabarse adeeroo waan rabbi kenneef cufnuuf kenne darbe jireenyi isa guutu adoo keessan qisaasessinit fayyadaan ofii fadon taane sab jaalatuuf agdeebine wal arginu naga badhaasoo kee jechuu yooyyoo dhaamat addunyaa kanirra nam waan hojjat galmaan gaate boqota keessaa tokko jabaataniif duunoolaan abba kee mul'ata tulluu ulfaata akka sibiila nagaan boqodhuun galaana gaaromsaatiin ila Oromoo Oromiyaa urji Afrika baa abba keen abba arti Oromoo Dr. Artist Ali Birraa of bira sidhabuun keen gaddoonne nam cabsuun immoo ittiiqa tafariitiin barreeffam. Iyummaa fi dhibee narraa ittisii. Hayyuun Oromoo Profeesar Ziqeel Gabbiisaa Memoriam Ali Mahammad Birraa Live Liberty of Legend mata dura jetti jala seena saka waggoottan 10 dur barreessi yoqoo egaadi tirra xorom khatay Dr. Warqine Gabay yommuu boqochuu jaalatamoof kabajamu artist Ali Birraa yoo dhagagaddina dhagaam gudda jechuun itti xeeyyaat Aliin arti Oromoo guddisu keessa gad durummaa taphaat maatii firoottan isa akkasumas uummata Oromootiif Itoophiyaa maraaf jajjabinna waa rest in peace great man jechuun muummeeffaa Dr. Awwal Qaasimaloo tang Girma Guutamaa Yaayya Bashiirii tang Taayyee Danda'a warri duri dulluun kokeessa immoo Dr. Salamoon Ungushee qofa don taane artistoota akkirpha gaanfure fa dabalate gaazixeessitootaaf barreessitooti iddoo waan nam kana wajjijjechuu jeero warra walalo barreessan immoo nirraan taane.